Isiin sababni isaadhaa waan akkanaati, akkana taate, akkas taate. Yeroo kufrii keessa jirtu waan feete osoo taate irraan fokkisu. Akka mucayyoo gaaf duraadha jedhanii san, Addis Alamiin, mucayyoo islaamummaa qabatte san, mucayyoo sunilleen isaanuma keessa islaamummaa qabatte. Gaafa islaamummaa qabatte mucayyoo san irra duulaa turan. Suuraa kan kee gaaf duraa gabbaafna, viidiyoo gabbaafna. Maal dura gaafa duraadhaa qullaa turre, rabbumatu nu sattare, islaamummaa qabanne sattaramne jetteen. Deebii gabaabaadha kun. Isin galte. Deebii gabaabaadha inni kun. Kiristaanummaa keessa waan feete osoo dalayde, islaamummaa namni musliimaadhaa namni achi ilaalu hin jiru. Khalaas, dabree jira zamanni sun. Waan feete osoo taate. Kanniin osoo hin taane dhugaadhaaf jecha qabattedha mana. Isinii olitti lolaa turte amantii Ortodoksiitiif. Isinii olitti ol lolaa turte, hunda keessanii olitti. Isinii olitti badhaachaa turte. Erga sana ammoo islaamummaa qabatte. Erga islaamummaa qabatte ammoo bakka dhugaaf jecha qabatteedha. Isinii galtee, dhugaaf jecha qabatteedha, akkas jedhaati dubbadha. Yookaan ammoo Rabbiin waa itti mul'isee jennaan khalaas, mirga isiitii jedhaa dhiisaa malee hin lolina. Hin dallanina. Isinillee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa karaa kufrii keessaa isin haa baasu. Nuti hunda keessanuu bar garaa nu nyaattan, wallaahi garaa nu nyaattan. Sababni isaadha, eega jiru duniyaa kana irratti jiraachuun keessan hin hafne, osoo haqa hubattanii deemtanii gaarii. Waan namni isinitti sobu, waan namni isinitti kijibu san dhaggeeffachuu baattaniiti, osoo silaa islaamummaan kun maalidha, haqiiqaan isaa, dhugaan isaa maalidha, keessi isaadha maali? Mee jara kanarra haa dhageeffannu jettanii osoo dhageeffattanii, nuti bar takkaa'u nuti fakkeenyaaf amma mee warra Ortodoksiitiin jira, ijoollee Ortodoksiitiin. Qura'aana keessatti guutuu Qura'aana jalqabarraa haga xumuraatitti dubartii takka qofti maqaa dhaamtee jirti. Maqaa kan dhaame dubartii takka qofa. Qura'aana keessa jalqabarraa haga xumuraatitti dubartiin biraadha maqaan dhaamne, maqaa isheedhaatiin rukutamne. Maqaa isiidha akkana akkana jedhamtee hin dubbatamne. Dubartii takka qofa. Isinii galtee, dubartii takka qofa. Dubartiin sun eenyudha beektan hime? Sumayyaa, naa deebisi. Maariyaam. Eenyudha dubartii? Eenyu? Maryam alayha salaam. Kunoo siinuu deebistedha. Quraanni jalqaba irraa kaasee haga xumuraatitti namni biraa keessa hin jiru. Namni biraa isin akka waqta isinitti himan Quraanni kun ka Arabaati jedha. Laa. Akka Quraanaadhaa Maryamiin ka kabaje jira. Dubartiin takka keessa hin jirtu Quraana keessa maqaan isii. Maqaan Nabi Muhammad illee alayhi salaatu wassalaam, maqaan dubartoota Nabi Muhammad keessa hin jiru. Maqaan ijoollee Nabi Muhammad keessa hin jiru. Maqaan dubartoota Nabi Muhammad, nabiyyoota kamiyyuu keessa hin jiru. Maryamiin qofa. Jalqaba irraa haga xumuraadhaa laala. Suuraa Maryam jedhamee suuraan kophatti siif jira. Suuraa Al Imraan jedhamee tikka dubbatame illee suuraa sadaffaa, suurata dhedheeraa keessaa tokko, waa'ee warra isiitii, waa'ee maatii isiitii, waa'ee dahuu isii kanneen irratti dubbatama. Maryamiin qofa. Isin ammoo lakki, muslimni Maryamiin jibbaa jettan. Laa. Muslimni Maryamiin hin jibbu. Maryam yeroo isiititti caaltuu dubartootaati. Caaltuu aalama irratti ka Rabbi isii caalchise, intala filatamtuudha jennee amanna nuti. Yesuusiin illeen akkasuma. Yesuus isin jettan Ciisaa jennaan. Inni illeen Quraana keessatti maqaan Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam maqaadhaan ka dubbataman bakka shanitti dubbataman. Ciisaa yookaan Ciisaan ammoo bakka meeqa dubbatame? Bakka 25 naannoo sanitti akkas dubbatame. Bakka hundattuu ni arrabsame, ni faarfame malee. Ni faarfame malee hin arrabsame. Museen akkas, Abrahaam akkas, kun hundi isaanii Rabbiin hin dubbate. Jara kana dubbateetiin jarri kun qajeelarra jiranii jedhe Rabbiin. Jara kana faarse malee takka arrabsee beeka? Quraana keessatti jarri kun jallattoota jedhee beeka? Hin beeku. Rabbiin jara kana ni faarse. Kanaafuu muslimni nabiyyoota kana Yesuusillee isa isin jettan nuti Ciisaa jennaani, isallee haa dabalatee nabiyyoota kaawwan illee guutuu isaanii, Musee, Abrahaam, Isaaq, Yaaqoob, hunda isaaniidhaan ni kabaja. Hunda isaanii nabiyyummaa isaaniitti amana. Nuti jara waaqessinaa. Yesuusin waaqessinaa. Maryam illee waaqessinaa, hin kadhatinaa. Rabbiin kanan jaalatu. Jara kadhachuu sun taane Rabbiin kadhadhaa. Jaratti hirkachuu sun taane Rabbitti hirkadhaa. Sillaaseen jedhina, waaqni sadiin jiru. Sadan waaqa tokkoon jedhina, qaama sadiin jedhina. Isinii galtee, bakka sadiitti qoodame hin jedhina. Gadi bu'ee nuuf jecha du'e hin jedhina. Waaqni nuuf nama ta'e hin jedhina. Waaqni nuuf jecha nama ta'e hin jedhina. Waaqni nuuf jecha ajjeefame hin jedhina. Waaqni akkana ta'e jettanii kan waan sammuu namatti ulfaatu hin dubbatina isin jechuu jiran. Tamam. Waaqni du'e jennaan sammuun wannaan garaan dachiidhaa kun bar dachii kamtu mee qabrii ta'eetiin hammachuu danda'a waaqni du'e jennaan. Muka kamtu baachuu danda'a? Mismaara kamtu waaqa rukuta? Mee namni haafu uumamni biraadha akkamitti danda'a? Samiin kun maaf hin caccabne eegara Waaqni kan taate? Dachiin kun maal hin cabne? Akkamitti Waaqni fedha ofiitiin du'e jedhama? Kanuma wanni isiniin jechuu jiru nuti. Fuulduratti illee kanuma, ammallee kanuma. Kanaafuu yaa ijoollee keenya, ijoollee Ortodoksiidhaatiin baana. Ijoolleen Pheenxeellee akka itti dubbannu jira. Jarallee hafuura dabalannee itti dubbanna. Isin ammoo ammaaf wanni isiniin jedhu, nuti akka isin jettan sani isinitti fakkeessanii isiniin jedhan saniidhaa miti. Wallaahi akkasiidhaa miti. Nuti wanni isiniin jennu tanu. Waa hunda darbaati, waa hunda ta'a isiniin jennu. Wanni isiniin jechaa jiru nuti qajeelaati karaa irratti. Rabbiif jecha sagada, Rabbiif jecha sooma, Rabbiif jecha akkaataa nabiyyoonni deemanitti deema. Akka qeesiin isinii baaftu hin ta'ina. Akkasumallee ammoo wannaan warri wannaadha, warra rahbaaniyyummaa yookaan molokseen isinii baaftu hin ta'ina. Akka namni isinii bocu sun taane, akka Rabbiin isiniif dubbatu ta'a. Qur'aana fudhadhaa waan isiniin jennu isa kana. Maaliif jennaan, fakkeenyaaf amma mee karaa gabaabaa isinitti hima. Mee karaa gabaabaa isinitti hima. Fakkeenyaaf macaafni Ortodoksiidhaa ka Itoophiyaadhaa jechuudha. Macaafa meeqa? Macaafa 81. Samaanii ahaduu jechuudha. Samaanii ahaduu jedhaniin. Macaafa 81. Mee qeesima barbaadan gaafadha dhaqaati. Macaafni 81 kuni Itoophiyaa qofa jira. ما في أي بلد آخر في العالم. Itoophiyaa qofa keessa jira. Itoophiyaa qofatti filatame wanni kun. Akkamitti macaafni biyya takka akka biyya takkaatiin filatama? Fakkeenya warri Gibxii illee kophatti filatee qaba. Ortodoksiin Gibxiidha. Ortodoksiin Raashiyaadha, kophatti filatee qaba. Ortodoksiin Roomaaniyaadha, kophatti filatee qaba. Hundi isaadha kophatti qaba. Fakkeenya matsaafa Heenook kan jedhamu Itoophiyaa malee tokkollee itti amanu. Itoophiyaa qofatu itti amanu. Xoobiyaa Itoophiyaa qofatu itti amanu. Macaafota hedduu, fakkeenya Izraa Kaale, Itoophiyaa qofatu itti amanu. Ortodoksiin addunyaa keessa jiru guutuun itti amantu. Itoophiyaa qofatu itti amana. Isa kana qofaan addaan baafachuu dandeessan karaa gabaabaa. Maaliif, akkamitti sammuu keessaan isinii fudhatte? Itoophiyaa qofatti, fakkeenyaaf amma ani Qur'aana Itoophiyaa jedhee, Qur'aana Muslima Itoophiyaa jedhee, Qur'aana wayiidhaa waati daddabalee yoo irraa hir'iseetiin jedhe hin taate, amma karaa haqaan ta'ama kun. Akkamitti qeesiin Itoophiyaa qofti kophatti amma taabota, fakkeenyaaf taabota addunyaa guutuu keessaa Itoophiyaa qofa keessatti baatama. Taabonni jechuudha. Taabonni addunyaa guutuu keessa Itoophiyaa qofa keessatti baatama. Biyya biraasitti hin baatamu. Ortodoksii biyya biraa ilaalaa gabara. Bakka biraa ilaalame. Takka akkuma tasaa taatee nama taabota baatu hin argitan. Taabota illee kadhatan. Taabonni kan jiru Itoophiyaa qofa keessa jira. Hin gaafattan isaa. Taabota 44 jedhanii jira. Hin gaafattan isaa, mee eessaa dhufee? Maaliif Ortodoksiin biyya biraan qabaanne, nuti maa qabaanna jettanii gaafachuu qabdan. Kitaaba kana hoo maaliif dabalame, Itoophiyaa qofatti maa filatame jechuu qabdan. Gaafachuu qabdan isa kana. Akkasitti isin hubachuu dandeessan jedheeti. Rabbiin kiyya isinii haa laaffisu ka Rabbiin karaa qajeelaatti isin haa deebisu. Nuti kheerima isiniif barbaanna. Osoo isin nu arrabsitanuu nuti haga danda'ameen nuti wama kheeriidhaa wayiidha. Akka isin karaa qajeelaa irratti deemtan wayiidha isinii barbaanna. Rabbiin isin haa qajeelchu. Akkasiidha isinin jechuudhaafi. Ustaaz Farhaan, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا، akkam nagaa jirtani? Marhaban, nagaa jirtu isin? Nagaa, alhamdulillah, fayyaa jirtu? Gaariidha, alhamdulillah. Bari ijoolleetu jara kana masiin dhiiraaf jecha islaamummaa qabatte jennaan waan sanirraa dhiirri dhabame jechuun jira. Kan surree godhatee deemu sun maalidha jechuun jira. ቆይተን እኔ እንግዲህ ወንድሞቼና እህቶቼ፣ እንደምታውቁ አላህ ስብሐነሁ ወተዓላ በአንድ እምነትና እንዲሁም ደግሞ በአንድ አምላክ ነው ያዘዘን። አንድ አምላክ እንድንገዛና አንድ እምነት ብቻ ይዘነው እንድንሄድ ነው የታዘዝነው እንጂ አንድ ሶስት ነው ብለን ወይ ደግሞ ሶስት አምላክ አለ ብለን እንድናመልክ አይደለም። እኛ ሙስሊሞች አንድ አምላክ ብቻ፣ በየትኛው እምነት ውስጥ ደግሞ እስራኤል ሆይ ስማ፣ አንድ አምላክ ብሎ ነው ያስተማረ። ሙሴ ያስተማረው እንደዛ ነው። እንዲሁም ኢየሱስ ክርስቶስ ያስተማረው ይሄን ነው። ስለዚህ አንድ አምላክ ከተባለ አንድ አምላክ ብቻ እንድንገዛ ከታዘዝ አንድ አምላኩን ብቻ ለመገዛት ሁሌም ዝግጁ ነን። ለሱ ብቻ እንሰግዳለን፣ እናጎበድዳለን ማለት ነው። ስለዚህ ቅድም ከኦርቶዶክስ እንትን ሲያወሩ ነበር ኡስታዝ፣ ያው ማውራታቸው ካልቀረ ብዬ ነው። እንግዲህ እነሱ ሲያወሩ እንደነበረ የቃኖና መጽሐፍ አለ፣ እንደዚሁም ደግሞ በዛ ቀጥሎ ደግሞ ቃኖናዊ ያልሆኑት መጽሐፎች አሉ። እነዚህ ቃኖናዎች እንግዲህ ከኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ውጭ ሌሎቹ እንደዚህ እንደማይጠቀሙና የግብፅ እንትን ደግሞ ኦርቶዶክሶችም ሌላ እንደሚጠቀሙ፣ ሌሎችም እንደዚህ እንደሚጠቀሙ ነግሮናል። በዛ ላይ ተጨማሪ ሌላ የሚጠቀሙት ራሱ አለ። ተጨማሪ መጽሐፍቶች አሉ፣ ገድላት አሉ። አይታችሁ ከሆነ ብዙ ገድላቶች አሉ። እንዲሁም ደግሞ መጽሐፍ አርጋኖ የሚባል አለ። እነዚህ ሁሉንም ያምኑታል፣ ግን እዚህ ስመጡ እኛ ጋር ለውይይት አይሆንም የሚሉ ነገራቶች አሉ። እነዛ አሁን አብዛኛዎቹ አንቀበልም እያሉ ነው። ለምን? ገድላት ከሆነ እኛን አይመለከተንም የሚሉትም ሸሽቶ የሚወጡም አለ። እዛ ሆኖ እዛው ከዛ የሚሸሹት አሉ። ያ ኦርቶዶክስ ናቸው፣ ግን ሸሽቶ እዛ ኦርቶዶክስ ናቸው። ተሐድሶ ይሆናሉ ይሆን አልገባኝም። አይ እኔን አይመለከተኝም፣ እንደዚህ አይነት ገድል እኔ እምነቴ ውስጥ አልቀበልም ይላል ኦርቶዶክሶች። ለምን? እዛ ውስጥ ያሉ ነገራቶች ብዙ ስለሆኑ፣ ለምሳሌ ለመስቀል እንሰግዳለን ይላሉ፣ ለማርያም እንሰግዳለን ይላሉ፣ ስግደት ላንቺ ይገባል ይላሉ። ለአንቺ ያልሰገደ፣ እንደውም አንድ መጽሐፍ ላይ ያነበብኩት ለአንቺና ለመስቀል ያልሰገደ ገደለ የሚል አንድ መጽሐፍ ላይ አይቼ ነበርና ብዙ ነገራቶች አሉ። እነዛ ለዛ ካልተሰገደ አምልኮም ካልተባለ የትኛውን አምላኮች ነው የምናመልከው? ኢየሱስን ነው የምናመልከው? አብን ነው የምናመልከው? ወልድን ነው የምናመልከው? ወይስ ደግሞ ቀጥለ ነው የምናመልከው? ማንን ነው? እነዚህ ማርያምን ነው? እንዴት ነው የምናደርገው? ስለዚህ ብዙ ነገራቶች እዛ ውስጥ አሉ። ኢየሱስም የበለጡ ብዙ ታምራቶች የሰሩት እዛ ውስጥ መጽሐፎች አንብቤያለሁ ነው የሚገርማቸው። በጣም መጽሐፎቹ እኔ ጋር አለ። አሁንም ወደ 20 መጽሐፎች አሉ እኔ ጋር፣ ብዙ ታምራት። አይ ኢየሱስ ክርስቶስ እኮ ቢያንስ 40 ቀንና ምናምን ጾሟል። 40 ቀን አይደለምና 30 ስንት ዓመት የጾመ አለ። ምንም ምግብ ሳይበላ የጾመ አለ። አሁን ኢየሱስ ክርስቶስ ደግሞ ተአምራቶቹን የሰራ ይላል መጽሐፉ። አንድ መጽሐፍ ደግሞ የኢየሱስ ክርስቶስ እንትን እምላለ ተአምራት የሚሉት አሉና እዛ መጽሐፍ ላይ ምን ይላል? አይ ኢየሱስ ክርስቶስ እነዚህ ተአምራቶችን ያደረገው በምንድን ነው ብለው ጓደኞቹ ሲጠይቁት ልክ እንደ ሕፃን ልጅ ይላል፣ ቁርአን ላይ እንዳለ፣ ያው ከጭቃ ወፍ ፈጠረ አይልም ቁርአን? ልክ እንደዛ ምን ይላል መጽሐፉ ላይ? ኢየሱስ ክርስቶስ ከሕፃናቶች ጋር ሲጫወት ጭቃ እንትን እያደረገ ነበር። በጭቃ እየተጫወቱ ከጭቃ ምን ፈጠረ? የወፍ ምስል ፈጠረ ይላል። ወፍ ሳይሆን የወፍ ምስልን ፈጠረ። ከዛ በኋላ በዛ ላይ እፍ አለበትና ህይወት ዘራበት። እነዛ ሰዎችም ጓደኞቹ እንዴት ይሄን አደረክ ብሎ እነሱን ለማድረግ ሞከሩና አልቻሉም። መጨረሻ ላይስ ምን አደረጉ? መጨረሻ ላይ እሱን ሂዶ እንዲህ አንተ እንዳደረግክ አደርግልን አሉ። ሂዱና እንደዚህ እንደዚህ በሉ አለ። አደረጉ። መጨረሻ ላይ ግን ይሄን ታምራቶች የምታደርገው በምንድን ነው ብሎ ሲጠየቅ ምን አለ? ይሄን የማደርገው በአባቴ ፍቃድ ነው ብሎ አለ። ታምራቶች የሚያደርጉ ሁሉ በአባቱ ፍቃድ መሆኑን ነው የምናገረው። ስለዚህ ለኢየሱስ ክርስቶስ ለማርያምም እኛ በቁርአናችን ቦታ አለን፣ እናከብረዋለን፣ እንወደዋለን። ማንሰጠው ቦታ የለም። እንደ ቁርአን ያከበረው የለም። እንደ ቁርአን ቦታ ሰጠው የለም። ኢሳ አለይሂ ሰላም በሱ ነብይነት ያላመነ ሙስሊም አይባልም። በእኛ ታምራቶቹን በአላህ ፍቃድ አደርጓል፣ ያን ታምራቶቹ አድርጓል ብሎ ያላመነ የካደ ሰው ሙስሊም አይባልም። ማርያምንም እንደዚህ የእሱ እናት ናት፣ እንዲሁም ደግሞ በእንትኑ ወልዳለች፣ በተአምር ነው የወለደችው ብለን እናምናለን። ግን አንሰግድላትም። ስግደት የሚገባው ለአንድ አምላክ ብቻ ነው። ለአንድ አምላክ ብቻ ይገባል። ስለዚህ እኛ ለማንኛውም እምነት ቦታ አለን፣ እናከብራለን። ስናከብር ግን በምንድን ነው? ሳናመልከው፣ በእምነታቸው ሳንገባ ለውይይት ብቻ የምናቀርባቸው ነገራቶች እናቀርባለን እንጂ አልፈነው አንሰድበው። ማንም በፈለገ ማመን ይችላል። ነገር ግን ለውይይት መጽሐፋቸው ያለውን ነገር አውጥተን እናወራለን። ስለዚህ ወደ አንድ አምላክ ወደ ማምለክ ኑ እንላቸዋለን። በእውነቱ መመለክ አንድ አምላክ ብቻ ነው፣ እሱም አላህ ነው። ኤሎሄ ኤሎሂ ለማ ሰበቅተኒ ብሎ ኢየሱስ ክርስቶስ የለመነው አላህን ብቻ ነው ለማምለክ የሚገባ፣ ከሱ ውጭ ሌላ አምላክ የለም እላችኋለሁ። አመሰግናለሁ። ሌሎች ጥያቄ የሚጠይቁ ኦርቶዶክሶች ካሉ ወይ ደግሞ በዚህ ዙሪያ ላይ ማውራት የሚፈልጉ፣ በገድላት ዙሪያ ማውራት የሚፈልጉ ኦርቶዶክሶች ካሉ welcome፣ መግባት ይችላሉ። በገድላት።